Intal gumna maal barbaada udduu rabbiin achi garagalchee mul'atu garagalchitee dhaabbatta. Naashida. Harmalla. Baalagee kuduraadha. Qoroffee qoronfila. Bada. Fuula carqii dhumte gootee. Fokkottuu akka martoo baangaalii. Fokkottuu akka saantal suudaanii. Fokkottuu akka carqii horii nyaatee. Fuulli kee carqii horii nyaatee fakkaataa bar. Carqii horii nyaatee akka wali shubamtee akkana deemtalaa. Uruurtu. Urungu. Roottoo kuduraadha. Barmiila biyyeen nyaate. Daandoo tokko sibiila ala bulee. Ilkee daandii goote sibiila ala bule. Afaan akkanatti gootee goote. Kokkoo fooniin guuran. Afaan qottoodha. Qocaa kuduraadha. Budaa ijjeddaati. Deema sirraa ammaan tana. Leeyda. Hayyi. Wanni iddoo garagalchitee dhaabbattu waan eega ammaan tanate. Lanja. Badda qorrontee kuduraadha. Bishingo. Leeydaa kuduraa isaa dhufte ammaan tanate laala afaan kee. Markajaa kana fakkaatala. Afaan kee markajaa kana fakkaatala. Markajaa kana ni garta. Badda rootto. Raq. Silaa fuute rabbiin faana si haa midheessu jiru si haa midheessu jedhe eebbise si qajeelche. Osoo hin du'in si dagadde. Amma madaa natti kaasuu cittoo natti kaasuudhaaf madaa kiyya akka hin fayyine keessa na qosoqosuudhaaf maa dhufe. Maal madaa maal qabda madaa maal si kaa'ate? Anuyyuu halkanii guyyaa adada viidiyoo ati namitti asirra baaftee janaajjantu arguun adada daa'imman asirratti osoo hin dhalin ilmoo dhaltanii sossobdan isin arguun yaa rabbi kiyya obsanaa kenni yaa rabbi obsanaa kenni ka'ee mana itti dhaquu yaa rabbi obsanaa kenni fiigee manatti itti Mana dhaquu kam? yaa rabbi obsanaa kenni. Mana kamitti? Manumaati galtutti Maal goote? bakka hin jiraami takkaatiyya takkaateeti bakka an akkanatti viidiyoo kana laalaa jiraachuu irra. Yaa Rabbi kii obsa naa kenni yaa Rabbi obsa na qara na horatte kana yaa Rabbi na horadhu yaa Rabbi obsa qara na horatte kana na horadhu. Hadda asirra fidee sheer na godhan viidiyoo sheer na godhan viidiyoo sheer na godhan viidiyoo. Amma maal godhu madaan isii akka hin fayyine akka hin jiraanne jechuudhaaf dhufte moo na deeffachuudhaaf akkam waa wanni hafuurri kiyya wayii manfasiin kiyya wayii si keessa uumame jennaani isiin illee hafuun qabdu jettee dhufte. Lakki akkas jeen dhufne. Gara kiyya homa takka qalbii waa takka si yaaddu jechuudha hima guute akka isaa gu'e. Saani gu'ellee deebee dala. Waa takka hin jiran. Rabbi jajjabina si haa fannu malee waa takka ashitti fuuna waa takka jaba namaa yaadaan qabu. Maatii tiyyaa hojii taraan jaba. Kasiin jedhu. Eessa qotte? Tama gaafa jaarsa dullacha bira nageessitee marfee na waraansiftee sanillee yaadattu waa takka dagattee sanillee. Lakki isa reedii fi reedii si geessine malee waan akkasii hin geessine. Ati waan dagattee tagaa ichiisan dagattee tagaa faantuu daalachaa mana mubaarakii ganama achi bullee achi gallu hoo yaadattu sanillee. Waa Maali takka jaba yaadatu. banaa Hantuuta jaba ishee banaa deemee maraa kan ishee seenaa maraa tare kan wal ishee yaadannaa dhageeffadhu. Seenaa tare wal yaadachiisuu jedhama kun seenaa darbe wal yaadachiisuu jedhama kun seenaa tare si yaadachiisaadha malee wannummaan ija si baba. Intal gumna maal barbaada udduu rabbiin achi garagalchee mul'atu garagalchitee dhaabbatta. Naashida. Harmalla. Baalagee kuduraadha. Qoroffee qoronfila. Bada. Fuula carqii dhumte gootee. Fokkottuu akka martoo baangaalii. Fokkottuu akka saantal suudaanii. Fokkottuu akka carqii horii nyaatee. Fuulli kee carqii horii nyaatee fakkaataa bar. Carqii horii nyaatee akka wali shubamtee akkana deemtalaa. Uruurtu. Urungu. Roottoo kuduraadha. Barmiila biyyeen nyaate. Daandoo tokko sibiila ala bulee. Ilkee daandii goote sibiila ala bule. Afaan akkanatti gootee goote. Kokkoo fooniin guuran. Afaan qottoodha. Qocaa kuduraadha. Budaa ijjeddaati. Deema sirraa ammaan tana. Leeyda. Hayyi. Wanni iddoo garagalchitee dhaabbattu waan eega ammaan tanate. Lanja. Badda qorrontee kuduraadha. Bishingo. Leeydaa kuduraa isaa dhufte ammaan tanate laala afaan kee. Markajaa kana fakkaatala. Afaan kee markajaa kana fakkaatala. Markajaa kana ni garta. Badda rootto. Raq. Silaa fuute rabbiin faana si haa midheessu jiru si haa midheessu jedhe eebbise si qajeelche. Osoo hin du'in si dagadde. Amma madaanatti kaasuu cittoonatti kaasuudhaaf madaa kiyya akka hin fayyine keessa na qosoqosuudhaaf maa dhufu? Maal madaa maal qabda madaa maal si kaa'ate? Anuyyuu halkanii guyyaa adada viidiyoo ati namitti asirra baaftee janaajjantu arguun adada daa'imman asirratti osoo hin dhalin ilmoo dhaltanii sossobdan isin arguun yaa rabbi kiyya obsanaa kenni yaa rabbi obsanaa kenni ka'ee mana itti dhaquu yaa rabbi obsanaa kenni fiigee manatti itti Mana dhaquu kam? yaa rabbi obsanaa kenni. Mana kamitti? Manumaati galtutti Maal goone? bakka hin jiraami. Takkaatiyya takkaateeti bakka an akkanatti viidiyoo kana laalaa jiraachuu irra yaa rabbi kii obsa naa kenni yaa rabbi obsa na qara na horatte kana yaa rabbi na horadhu yaa rabbi obsa qara na horatte kana na horadhu hadda asirra fidee share na godhan viidiyoo share na godhan viidiyoo share na godhan viidiyoo amma maal godhu madaan isii akka hin fayyine akka hin jiraanne jechuudhaafi dhufte moo na deeffachuudhaaf akkam waa wanni hafuurri kiyya wayii manfasiin kiyya wayii si keessa uumame jennaani isiin illee hafuun qabdu jettee dhufte. Lakki akkas jeen dhufne. Gara kiyya homa takka qalbii waa takka si yaaddu jechuudha hima guute akka saa gu'e saani gu'ellee deebee dala. Waa takka hin jiran rabbi jajjabana si haa fannu malee waa takka ashitti fuuna waa takka jaba namaa yaadaan qabu. Maatii xiyyaa hojjeta karaan jaba. Kasiin jedhu Eessa qotte? Tama gaafa jaarsa dullacha bira nageessitee marfee na waraansiftee sanillee yaadattu waa takka dagattee sanillee. Lakki isa reedii fi reedii si geesse malee waan akkasii hin geessine. Ati waan dagattee tagaa ichiisan dagattee tagaa faantuu dadaalachaa mana mubaarakii ganama achi bullee achi gallu hoo yaadattu sanillee. Maali jaba banaa jaba banaa seenaa tare wal yaadannaa dhageeffadhu. Seenaa tare wal yaadachiisuu jedhama kun seenaa darbe wal yaadachiisuu jedhama kun seenaa tare si yaadachiisaadha malee wannummaan ija si baba.